الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمتي ورسول عن قومي، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، itti fufaa seenaa khulafaa'ii afreenii jechuudha. Bakka bu'oota afreen Abubakrii fi Umar, Usmaanii fi Aliyyi, bakka bu'oota afreen seenaa isaanii jechuudha. Kitaaba Itimaamul Wafaa'ii fi Siiratil Khulafaa'i jedhu. Itti fufa kitaaba sanii jechuudha. Arra shuruuxul khaliifaa, sharxii khaliifummaan itti argamtu qaraan. Sharxii khaliifummaan itti argamtu. Bakka bu'aan Islaamaa ulaagaa irratti hin agarree irratti sabata. Irratti hin agarree ulaagaa meeqa yoo guute khaliifaa itti ta'a. لابد لمن يتولى هذا المنصب العظيم، irraa hafiinsi jiru namna aangoo guddaa tana shuumamu، أن يكون tahuun namni kun جامعا ka wali qabatu tahuun، شروط أربعة، ulaagaa afur wali qabachuun irraa hafiinsi jiru yaa. Namni Islaama bakka bu'u waa afur qabaachuun, sharxii afur qabaachuun irraa hafiinsi jiru yaa. Namni bakka bu'aa Islaamaa ta'ee diin keessa nama hoggonu, Islaama hoggonu, mootii Islaamaa ta'u, hogganaa Islaamaa ta'uu، لابد irraa hafiinsi jiru، أن يتولى shuumamuudhaaf، هذا المنصب العظيم، aangoo guddoo tanarra shuumamuudhaaf، أن يكون tahuun irraa hafiinsi jiru، جامعا ka wali qabatu tahuun، لشروط أربعة، ulaagaa afur wali qabachuudhaaf irraa hafiinsi jiru yaa. Namni Islaama bakka bu'u, khaliifaa Islaamaa ta'u kun waa afur qabaachuu qabaa yaa. Ka duraa العلم، beekumsa qabaachuu qaba. لأنه waan taheef jecha، منفذ لأحكام الله تعالى، hujitti hiikaa beekumsi ahkaama Rabbiiti hujitti hiika. Shari'aadha hujitti hiikaa jechuudha beekumsi. Yoo beekumsa qabaate namichi kuni shari'aa sani lafarra calleessa jechuudha. Shari'aa diin Rabbii sani lafarratti akka calleessu, akka lafarra deemu, diin lafarra deemu godha jechuudha. لأنه منفذ، علم hujitti hiikti، لأحكام الله تعالى، ahkaama Rabbii, shari'aadha hujitti hiikaaya. Hujitti hiika yoo ilmii qabaate ilmii san lafarra deemsisa jechuudha. Beekumsa san qaamaan dachiirra sabachiisaa jechuudha. ومتى كان جاهلا بها، yoo ilmii tana wallaalaa ta'e, yoo ilmii tana wallaalaa ta'e، لا يمكنه hin danda'u، تنفيذها، hujitti hiikuu, seera Rabbii san hujitti hiikuu hin danda'u yaa. Maaliif jennaan فاقد الشيء لا يعطي، waa dhabni waa namaan kennu. Ni hin beeku maal hujitti hiika, ni hin beeku maal hujitti hiika jechuudha. Waan hin qabne namaa kennaa sila. Kanaafuu ومتى كان hogguma ta'e، جاهلا بها، ilmii tana wallaalaa hogguu ta'e، لا يمكنه isaa hin mijaa'u، تنفيذها، ilmii tana hojitti hiikuun isaa hin mijaa'u, hin danda'u jechuudha. Ni hin beeku akkamitti hojitti hiika. Ni hin beeku, harkaa hin qabu, waan hin qabne namaa kennaa buusa. Kanaaf sharxiin duraa khaliifaa ta'uudhaaf ilmii qabaachuu qaba. Ilmii qabaachuu qaba. Ka lammadaa العدالة، walqixxummaa dalaguu qaba. Walqixxummaa. Fitii qayyaan sana. Walqixxummaa dalaguu qaba. Maaliif? Li'anna al-imaamatu, durummaan, imaamummaan, mansabun diinii gara imaamummaan aangoo diin keessa jirtu, imaamummaan diin yanzuru fi saa'iri al-ahkaam, ahkaama cufa laalaaya. Namtichi diin keessa nama hoggomu ahkaama cufa laala. Ahkaama cufa moggaa cufaan laaleeti, allatii isii ahkaamni kun tashtaritu fiiha al-adaalatu, walqixxummaan keessatti ulaagomtu. Ahkaama nagarree walqixxummaan keessatti sharxiidha kana laala jechuudha, kana laala. Fakaanat awlaa biishtiraatiha, ta nagarree haqa godhattu, sharxiin sii haqa godhattu san laalaa jechuudha. Sharxiin sii haqa godhattu san laala. Tanaaf nagarree nama aadila ta'uu qaba jechuudha. Aadila, al-adaala, nama walqixxummaa aadila ta'uu qaba. Li'anna al-imaamatu, imaamummaan, mansabu diini, aangoo diinisi. Yanzuru, ni laala namtichi aangoo diin hoggonu kun, fi saa'iri al-ahkaam, ahkaama cufa laala. Heera shari'aadhaa cufa sii laala, allatii isii tashtaritu, dagarree sharxii taatu, fiiha al-adaalatu, walqixxummaan keessatti sharxii taatu san laala. Ta walqixxummaan keessa sharxii taatu san laaleeti. Fakkaanati, ni taati duuba walqixxummaan tun, awlaa, ta hin agarree haqa godhattu taati, biishtiraatihaa, ulaageen siidhaa ta haqa godhattu taati. Yaabbusan akkasitti walqixxummaa san sharxii godhee murteessaa jechuudha. Kasadaffaadhaa, namichi khaliifaa ta'u, bakka bu'aa islaamaa yoo imaama islaamaa ta'u, alkafaayatu, hin agarree gahoomsa qabaachuu. Bi'an yakuuna, ta'uu qaba, namtichi khaliifaan kun jari'an, jayna ta'uu qaba, alaa iqaamatil huduud, adaba namarra dhaabuu irratti jayna ta'uu qaba. Adaba namarra dhaabuu irratti, kaazinaa godhee garafuu irratti jayna ta'uu qaba. Ka farshoo dhuguu qixaaxuu irratti jayna ta'uu qaba. Nama hate, nama harka waa hate harka isaa muruu irratti jayna ta'uu qaba. Jayna ta'uu qaba. Nama akkanatti hin agarree taa'ee dhiifama namaa raabsu ta'uu hin qabu. Yookaan shari'aan ni badu. Kafaayaa, gahumsa qabaachuudha. Bi'an yakuuna, ta'uudha, jari'an, jayna ta'uudha, alaa iqaamati, namarra dhaabuu, huduuda, qixaaxa namarra dhaabuu, daangaa rabbii, nama hate harka irraa muruu, ka ija namaa baase ija irraa baasu, ka gurra namaa mure gurra irraa muru, ka farshoo dhuge qixaaxu, ka zinaa godhe hogguu 80 garafuu, hogguu 100 garafuu, kanarra jeena ta'uu qaba. Wa iqtihaami, seenuu irratti jeena ta'uu qaba. Huruuba, lola seenuu irratti jeena ta'uu qaba. Lola basiiran biha, haala beekumsatti qabu. Lola nagarree beekumsa nagarree lola seenuu irratti jeena ta'uu qaba. Xilaata ofirraa dhorkuu irratti, adawii ofirraa ittisuu irratti jeena ta'uu qabaaya. واقتحام الحروب، lola seenuu irratti jeena ta'uu qaba. Basiiran biha, haala beekumsa isii qabu, beekumsa lolaa, tooftaa fi tarsimoo haala qabuun nama hin agarree lola seenu ta'uu qabaaya. Tooftaa fi tarsimoon beekumsa kafiilan, haala hin agarree itti gaafatama fudhatuun, bihamli nnaasi aleeha, nama kanarratti kaasuu kanarratti itti gaafatama haala fudhatuun nama akkanaa ta'uu qaba. Kafiilan, haala itti gaafatamaa ta'een, bihamli nnaasi aleeha, nama waan kanarra kaasuu irra keessatti hin agarree haala itti gaafatama fudhatuun, caaliman, haala beekuun, bi'ahwaal. Hujii waan kanaa haala beeku. Hujii lolaa kana haala beeku. Beekumsa sii qabu. Dahaa'a ogummaadhaan, hayyummaadhaan waan kana kan naanneessu ogummaa fi dahaa hayyummaadhaan. Qawiyyan haala jabaa ta'e alaa mu'aa'idati siyaasaa, siyaasaa tana olii gad oofuu irratti haala jabaa ta'een siyaasaa olii gad naanneessuu, nagarree tooftaa olii gad naanneessuu kanarratti haala jabaa ta'e, qawiyyan haala jabaa ta'e, alaa mu'aa'idati olii gad oofuu siyaasaa olii gad oofuu irratti haala jabaa ta'e. Liyusliha lahu, akka isaaf toluuf jecha, bizaalika, kana dalaguudhaan akka isaaf tolu, maa usnida ilay, wanni gama isaa hirkifame san, aangoon gama isaa hirkifamte san akka isaa toltu, khaliifummaan gama isaa hirkifamte san akka isaa toltu, min himaayati diin, diin tiisuun akka isaa tolu jecha, wa jihaadil aduwwi, xilaatatti qabsaa'uun akka isaa toluu jecha, wa iqaamatil ahkaam, ahkaama dhaabuu, ahkaama jiraachisuu irratti kun akka isaa tolu, wa tadbiiril masaalixi, nagarree bu'aa islaamaa olii gad taliguun, faayidaa islaamaa olii gad taliguun akka isaa mijaa'uuf, nama siyaasaa, nama jeeynaa, nama akkanaa tahuu qabaaya, gahoomsa qabaachuu qabaaya, gahoomsa qabaachuu akka diin rabbii lafa qabatu, akka ahkaamni dalagamu, akka hin agarree xilaanni injifatamu, jabeenya kanaa fi gahoomsa kana qabaachuu qabaaya namni khaliifaa ta'ee bakka bu'aa islaamaa ta'u. Ka afraffaadha, an yakuuna, tahuu qaba bakka bu'aan islaamaa kun, namni islaamummaa keessa bakka bu'ee imaama ta'ee namaan deemu tahuu qaba. Saliima alhawaasi wal a'daa, qaamni isaa shanan, wal a'daa'i, humniti qaamaa fayyaa ta'uu qabdi. Shanan hawaasaatii fi shanan hawaasaa miiraa, shanan miiraa sanii fi qaamni isaa fayyaa jeheen qabaachuu qabaaya. Fayyaa jechuun qaba. Gurra, ijji, funyaan, afaan, arrabni nama loqotu ta'uu qabu. Nama gizee dubbatu as bahee nama bareechu ta'uu qaba. Dubbatu dhagaha. Laalan mul'atu ta'uu qaba. Khaliifaan Islaamaa, bakka bu'aan Islaamaa akkas ta'uu qaba. Qaamni isaa irruu ta'uu hin qabu. Qaamni isaa irrii ta'uu hin qabu. An yakuuna saliima alhawaas. Hawaasni shaneen fayyaa ta'uu qaba. Wal a'daa'i, qaamni kaanis fayyaa ta'uu qaba. Ijji, gurri, hawaasa gizee jedhan ija, gurra, arraba, funyaan, harkaani kun fayyaa ta'uu qaba. Kun fayyaa ta'uu qaba. Fayyaa ta'uu qaba. Hii nama joosanii miti. Nama asii achitti shahamsaa dhabu. Ka asii achitti waa argu. Ka arrabni isaa akka ajaa'ibaa dubbatu. Dubbii isan qaqqabu. Gartee halaalan mul'atu, ka dubbatu dhagahama. Wal aadaa, qaamni isaa fayyaa ta'uu qaba. Bimaa yu'siru fuqdaanu, ni faaneessaa yaa waan kana dhabuun, qaamni isaa, qaama isaa hin agarre fayyaa dhabuun kun, qaama isaa dhabuun kun, humna isaa, humna qaamaatirraa garii isaa dhabuun kun ni faaneessa. Firra'ayi, yaada isaa kannachuu keessatti isa faaneessaa yaa, yaada dhiheeffachuu keessatti isa faaneessa. Wal amali, hujii keessatti isatti faaneessaa yaa. Hogguu dalagu hujii hir'isa. Hogguu yaada kannatu yaada gabaabbata yoo qaama kana hin qabaanne. Fayyaan tun yoo irraa irratte jechuudha. Gartee mimmaa yu'siruu, waan faaneessu, fuqdaanu, dhabuun isaa faaneessu, firra'ayi, yaada isaa keessatti hogguu yaada kannatu isa hir'isu, isa faaneessu, wal amal, hujii isaa keessatti isa faaneessu, dhabuun siidhaa isa faaneessu. Waan akkasii irraa hin agarree walaba ta'uu qabaaya. Wayalhaqu bidhaalika, waan isa qabsiisu, bidhaalika, wanni san itti dhufuudhaan, ajza, dadhabina isa dhaqqabsiisu, dadhabina ani tasarrufi, hojjechuu, lisigri, waan xiqqoo hojjechuu irraa keessatti isa dadhabsiisu, oo asri, waan guddoo dalaguu isa dadhabsiisu, ow gayrihimaa, waan xiqqoo fi guddoon ta'e wahuma birootu dalaguu isa dadhabsiisu. Hin agarre qaama akkanaa irrachuu hin qabu yaa. Waan waa xiqqoo dalaguu isa dadhabsiisu, waan guddoo dalaguu isa dadhabsiisu. Waan akkanaa irrina akkanaa kana qabaachuu hin qabu yaa. Zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi hin jenne quraanni akkas jee, quraanni jee bar wanni inni kun mootii keessan taheef beekumsa qaba, qaamallee guutuu qabaaya, fayyaa jeen qabaa jechuudha akkas. Akka namni gizee dhufe amiirri keessan mee kunoo kana abboo numa bareeda, qaamaan illee ni bareeda, ilmiin illee ni qaba, akkasii akkasii miti yookaan namni akkanuma isin laalee izaa kaana haadha amiirukum zinjaan namichi wabbatattee tokko keessee amiira yoo godhatte, amiirri keessan kana yoo ta'e, jaahilli keessan ka akkamii isin jaa jechuun namni akkasii akkasii miti. Kanaafuu nama bareedu, nama fayyaa jeen qabu akkana ta'uu qabaa jechuudha. Namni waan afureen kana guuttate khaliifaa ni tahaa jechuudha. Kan duraa maal jennu? Beekumsa qabaachuu. Kan lammataa nama adaalaa qabu. Walqixxummaa dalagu. Walqixxummaa dalagu. Kan sadaffaadhaa gahumsa qabaachuu. Gahumsa. Kan afuraffaadhaa irrina qaamaa qabaachuu dhabu. Jeheen qaamaa, jeheen fayyaadhaa qabaachuudha jechuudha. Nama kana jechuun nama islaama hoogganaa jechuudha. Ka biroo intikhaabul khaliifa, filachuu, bakka bu'aa filachuu, bakka bu'aa filachuu keessatti, bakka bu'aa islaamaa filachuu keessatti. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e ni jee, fi suurati Aala Imraan, suuraa Aala Imraan keessatti, mukaaxiban nabiyyahul kariim, haala nabiyyicha isaa kabajamaa dubbisuun akki jee: washaawiruhum, mari'adhuun, fil amri, amrii angoo keessatti, waa'een agarree shuumaminsaa keessatti mari'adhuun, mari'adhu, mari'achi hawaasa mari'achiisi, hawaasa mari'achiisi, ummata mari'achiisi. Washaawiruhum fil amri, ummata mari'achiisi, amrii angoo waa'ee shuumaminsaa keessatti mari'achiisi, waa'ee filmaataa keessatti mari'achiisi, waa'ee filmaataa keessatti ummata mari'achiisi, yaa sahaabota kee mari'achiisi kana jeen Rabbiin. وهذا خطاب، haasawni kuni، للأمة كلها، ummatuma cufaaf baana yaa, ummata cufaaf baana. وشاورهم في الأمر eenyuuf baana? Sahaabota qofaa miti, ummatuma cufaafuu yaa. Namuma hin agarree waa filatu, namuma bakka bu'aa kaayyatu cufa baana jechuudha. Ummata mari'achiisi, ummata wajjin haasa'i, ummata wajjin dubbadhu. فكانت شورى بذلك، hin agarree mariin tuni، بذلك، khaliifummaa mari'achuun tuni، أساسا، bu'uuraaya، للأعمال العظيمة، dalagaa guddoodhaaf bu'uura taati, hujii guddoo gaggeessuudhaaf bu'uura taati، التي، isiin hujiin tuni، يعملها المسلمون، hujii islaamni dalagu tanaaf bu'uura taati yaa mari'achuun tun. Hujii ganaa gurguddoo islaamni dalaguu fi mari'achuun tun bu'uura taati yaa. Yoo mariin tun hin jiraanne, hujiin guddoo san hin dalagamtu jechuudha. Gufuu ta'a jechuudha. Kanuma ati mari'atiniin kanaatu an quba qabu, maan ani mari'atina. An waan kana keessa jiruuti je'ee achi fottoqee achi ba'a jechuudha. Haarawaan hojii biroo sii kan. Hojii biroo sii kan. Hojii guddoo islaamaa dalagamtu. Quraanni ganaa qara'amu, hadiisni ganaa qara'amu, masjidni ijaaramu, markazni ijaaramu, nagayni ganaa eegamu kun maalitti baraajama? Asaasni isaa maali? Mariidha. Asaasni isaa mariidha jechuudha. Dubbiin lafa fixan. Nama lafa waltee muka wajji qoraa qajaansan. Gartee lafa jala fixanne hin jaani? Lafa jala fixanne. Hatta bar hatta ganda soddaa dhaquudhaaf bar nuti kiyyannu ganda soddaa irra xiqqaa kaa gurbaa tokkoof intala takka wali kannuudhaaf akki jennu nu beektaa, lafa jala fixannee jenna beektee. Ogguu lafa jala fixannee jenne manguddoon takka nutti hin dubbattu jechuudha. Yookaan yoo lafa jalan fixatin kanuma as taa'ee maagata ijaarame kana mancaandiree yaasuu jira maagata kana. Kanuma as taa'ee waan ati ijaartee fidde kana buucatti darbee dhabamsiisuu jira. Yoo lafa jala dhumtee hoo mariidhaan hatta ganda soddaallee akkas jennaa bar nuti gizee dheeynee gizee manguddoon maarreemmee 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 gizee nun jaan lafa jala fixannee jenna jechuudha. Akkasi jaarsi masin jaan. Wanni marii qabdu akka bareeddu gartee biyya bulchuunis akkasii islaama bulchuunis diin tiisuunis marii barbaada. Akkasii washaawirhum fil amr. Wa ajalluhaa, dalagaa irra guddoon siidhaa, tansiibu dhaabbattu khaliifaa bakka bu'ummaadhaa. Dalagaan guddoon nagarree islaamni dalagu khaliifummaadhaa yaa. Kanaafuu dalagaa guddoo khaliifummaa tana dalaguudhaaf mariin barbaachisaadhaa yaa. Wa ajalluhaa, dalagaa tanarraa irra guddoo tansiibu dhaabuudha. Maal? Khaliifaa, bakka bu'aa dhaabuudha yaa. Kanaafuu bakka bu'aa dhaabuudhaaf asaasni isaa maal? Asaasni isaa mariidha yaa. Falaa tanqa'iduu huna laal. Hin dhaabbattu, hin hidhamtu. Khaliifummaan tun hin hidhamtu yaa. Khaliifummaan tun, bakka bu'aan tun hin hidhamtu yaa. Illaa bishuura almuslimiin, yoo islaamaan mari'atan malee. Lama. Waridaahum, jaalala islaamaatiin malee, jaalala hawaasaatiin. Yoo islaamaa jaalala isaaniitiin tahee malee. Walmuctabiru fi dhalik, wanni fadhame as keessatti, hanga jaalala isaanii jechuu kana keessatti wanni inni fadhame maal? Ahlul hilli wal aqd, warri waa hiikuu fi warri waa hidhu san hanga jaalatu. Minhum, muslimtoota irraa warri waa hidhuu fi warri waa hiiku san hanga warri san jaalatu. Koreen hin jirtu, koreen waa hiiktee waa guduunfitu hin jirtu. Koree jiraami, koroo waa hiiktee waa guduunfitu san, koreen san hanga jaalattuu jechuudha. Koreen koree qabaa miti islaamni? Koreen waa hiiktu hin jirtu, ta waa diidu jiraami, ta yoo isiin diide diigamu wanni san, ta yoo wanni isaan hidhan hidhamu hin jirtu. Koreen san jaalattee koree sanii mareetan malee khaliifummaan hin sabattu yaa. Ammaa hoo bar dhaabaa jiraami ammallee ati filamuudhaaf amma dhaabni kee waan san tolee jechuu qaba. Akkasii akkas jechuudha. Akkuma addunyaatti yoo deebine amma dhaabaa jiraami. Atii kun as baatee bakka bu'aa ta'uudhaaf dhaabni kee si hayyamuu qaba. Akkasii miti. Kanaafuu warri ahlul hillii fi wal aqdii san hanga isaan jaalatanii hin dhaabbattu yaa khaliifummaan. Minhum, islaama irraa warri seesan. Wahum, isaan ahlul hillii wal aqdiin kun, aqdiin kun eenyu? Warri hiikee, warri waan takka hiikee guduunfu eenyu ni beektaa? Wahum, isaan kibaaru sahaaba, sahaabota gurguddaadha. Sahaabota gurguddaadha. Hanga sahaabonni gurguddaan san mari'atee Muhammad warri sahaabonni gurguddaan san waan ja'utti mariin san hin fullaatu jechuudha. Akkasii jechuudha. Ridwaanallaahi alayhim, rabbi irraa haa jaalatu. Allaziina, isaanan imtaazuu filama bikisrati suhbaa, hedduu nabii saahibuudhaan warra filame, warra hedduu nabii saahibuudhaan filame san isaanii warri alul hiqdii. Ahlul hilli wal aqdii isaanii jechuudha. Warri waa hiikee gudunfu isaanii jechuudha. Hanga isaan waan kana amrii tana jaalatanitti khaliifummaan hin taatu jechuudha. Fastanaarat warra ifte basaa'iruhum hin agarre qalbiin isaanii ifte san. وعرفوا warra beeke أن من يصلح للأمة nama islaamaa tolu warra beeku. وهذا خني خامد بن خن في الأسر الأول زمن دراتيا زمن درسنت سنبانا يا خاما خن. وعرفوا والربيخ من يصلح أينو تلا للأمة أمتها في أينو تلا والربيخ سن والرسني مريتا ملي إمام ما نسبتويا. وهذا خني في عصر الأول زمن دراتيا وينزل بكبوا منزلتهم بكساني نبوايا من بعد في باب بعده إسان دوبانس نمني بكساني بو نجرا من العصور زمن ما فدي واتوتي warri sahaabota san irraa bakka bu'u ni jiraaya. Zamanuma fedhe haa ta'u. Man lahu khayrun fil islaam. Namni khayrii qabu islaamummaa keessatti khayrii qabu bakka sahaabotaa san ni bu'aaya. Bakka sahaabotaa san bu'ee maree mari'atee ni mari'achiisaaya. Bakka sahaabotaa san bu'ee isaanillee du'an warri khayrii qabu bakka sahaabotaa san bu'ee mari'atee mari'achiisee akkasitti bakka bu'aa kaayuu ni danda'a jechuudha. Walaa yalzimu ijmaa dirqamaa miti yaa ijmaa'ni dirqamaa miti. Zuwil hilli wal aqdi hin agarree warri waa hiikuu fi warri waa hidhu kun ijmaa'ni isaanii dirqamaa miti. Waliigalteen isaanii dirqamaa miti. Alal muntakhib nama filatan san irratti waliigaluun dirqamaa miti. Bal mu'tabirul aghlabiyya halaalamu harka guddaadhaan laalamaa yaa harka guddaadhaan laalama malee ijmaa'a miti. Yoo harki guddaan isa kanaa khaliifaa nu taha jee sani malee jarri kun ijmaa'a tahee walii galuu qabaan dirqama miti. Dirqama miti. Ijmaa'ni dirqama miti. Eegaa dirqama miti. Warri islaamarraa bakka bu'e kun ka filmaata gaggeessu kun ahlul hilli wal iqdiin kun waliigaltee qabaachuu nama takkarra waliigaltee qabaachuun dirqama miti. Kun ilaalamu maali? Namicha filan san keessatti harka guddaa qabaachuu namichi san harka guddaa nama hedduu yoo qabaate isuma san jala isuma san filan jechuudha. Malee hin agarree waliigaltee cufti waliigaluun dirqamaa miti. Walaa yalzimu dirqamaa miti ijmaa'a waliigaltee qabaachuun. Zulhilli warri waa hiikuu fi wal iqdi warri waa hidhu kun alal muntakhibi namicha filatamu irratti waliigaltee qabaachuun dirqamaa miti. Bal ilmu'tabiru wanni asin laalamu aghlabiyya harka guddaa harkachuudha. Ka filamu kun harka guddaa yoo harkatee laalamaa jechuudha. Wahiya isiin tun maa zaada harka guddaa jechuun waan ide alaa nisfi ilmujtamaciina. Hin agarree warra walitti qabame sanii cinaa warra walitti qabameetii ol yoo harkate harka guddaa harkate santu filamaa jechuudha. Wahiya isiin aglabiyyaan alaa maa zaada alaa nisfi mujtamiina warra walitti qabame sanii cinaa warra walitti qabameetii ol hateetutu harka guddaadha jechuudha. والحجة في ذلك رجان خنا خيستي Ahdi Umar zaman Umariitu ragaa nu taaya. Ragaan zamanni Umar kana keessa ragaa nu ta'a. Namni harka guddaa harkate akka bakka bu'aa Islaamaa ta'u zamanni Umar ragaa nu tahaaya. Famata tamma rida hogguma jaalalti guutamte alaa waaxidin baaya'uu nama tokko ahaddii godhan irratti hogguu jaalalti guutamte ala sam'i wa taa'a dhageenye qaalii goone jechuu qofa irra jiraaya. Nama tokko hogguu filatan harka guddaa namaa gizee harkate ala sam'i wattaa famataa tamma ridaa hoggumaa hin agarre guutame jaalalti alaa waahid nama tokko baayacuuhu ahaddii godhanitti jaalalti namaa hogguu guutamteef ala sam'i dhagahuun dirqama waxxaa'a qaalii godhuun dirqamaa yaa. وعلى العمل بكتاب الله وسنة رسول الله dirqama ammallee kitaaba rabbii dalaguun sunnaa rasuulaa hadiisa rasuulaa dalaguun dirqamaaya sallallahu alaihi wasallam. وبهذه البيعة أهدي تناني تجب درقمة تاتي على المسلمين أه؟ Islaama irratti dirqama taate xaa'atuhu qaalii nama filamee san godhuun wa tanfiidhi awaamirahu hin agarree ajaja isaa hojitti hiikuun dirqama tahaaya. Maa waafaqa minahaa waan ajajni isaa san wafaqeen ajajni namicha filamee kan waan wafaqeen kitaaballaahi kitaaba rabbii wafaqeen wa sunnata rasuulii sallallahu alaihi wasallam hadiisa rasuulaa wafaqeen isa qeebaluun dirqama qaalii isaa godhuun dirqama. Walaysat ittaa'atu lil imaam qaalii imaamaa godhuun hin taane fi hayaatihi faqat gaafa inni jiru qofa qaalii isaa godhuun gaafa inni jiru qofaa mitiya hanguma inni jiru qofa qaalii isaa godhuu qofaa mitiya. Bal ba'ada wafaatihi eega inni du'ees qaalii isaa godhuun dirqama. Nama islaamni filatee bakka bu'aa godhatee kaayate tokko gaafa jiru qofa qaalii isaan gootuu yaa eega inni du'illee qaalii isaa godhuun dirqama. فإذا أهد لأحد من المؤمنين بالخلافة yoo inni dhaame mootiin islaamaa kun nama mu'minaa tokkoof yoo aangoo isaa tana dhaame aboo an du'uufin deema abaluu bakka kiyya haa bu'uu yoo jee qaalii isaa godhuun dirqama arra du'e jaanii jalaan didan khalaas yeroon isaa dhumte jaanii jalaan didan yeroon isaa dhumte ni basaabbase namtichi kuniiti ja'anii qaalii isaa diduun hin jirtu arraa sunuma qeebalta qaalii isaa isaa du'uu deemullee numa qeebalta kunuun. فإذا أحد yoo dhaame لأحد nama tokko من المؤمنين mu'mintootaaf بالخلافة kun laal bakka bu'ummaa yoo dhaame mootummaa yoo dhaame انقادت له mootummaa namtiisanii fidhamte kam ka inni dhaameef sanii fidhamte ووجبت مبايعته namticha bakka buusan san ahaddii godhuun dirqama taate jechuudha. Ka mootichi du'uu deemu san dhaame san hawaasni namicha sana hajjii godhuun dirqama. Dirqama. Dirqama jechuudha. فصار واجب الطاعة. Qaalii isaa godhuun dirqama ta'e jechuudha. Ka amma filame kana. Ka mootichi du'uu deemu file kana qaalii isaa godhuun dirqama. Dirqama. Kunoo ani isattiin aangoo kannee isa kana jabeessaa. وقد فعل ذلك أبو بكر أبو بكر دلقي وان أبو بكر دلقي لعمر عمر أنكو دبرسي دلقي يا أبو بكر قافة جوسا أي دبرسي عمر دبرسي Osoo du'in keessaan bahin kunoo bakka bu'aan kiyya Umar jee. Akkasitti Umar qaalii isaa godhanii marhabbaa jaan jechuudha. Namni tokko gaafa du'u jirus qaalii isaa ni godhama, eega du'uuf deemus ni godhama qaaliin isaa. Akkasitti وقد فعل ni dalage Abu Bakri Abu Bakri li Umari Umariif aangoo dabarsee رضي الله عنه Umariif aangoo dabarsee فأجازه tole ja'an muslimtoonni musliimoonni tole ja'anii mootummaa Umar baqqaasisanii jechuudha. Akkasitti Umar bakka bu'aa godhatan jechuudha. Eenyu dhaamee aangoo kanneef amma? Abuu Bakrii jechuudha. وإذا حضر الشورى yoo hirmaate shuuraa bakka islaamni marii itti godhu san hirmaate في عدد hedduu مخصوص من ذوي الحل والعقد warri dhuunfaadha yoo hirmaatan من ذوي الحل warri waa hiikuu fi والعقد warri waa hidhu warri waa hiikuu danda'u amrii takka furuu danda'u fi amrii takka hidhuu danda'u koreen kun bakka. Filmaataa sanitti yoo dhihaatte, bakka marii sanitti yoo dhihaatte, ujiiza zaalika, ni baqaa, wanni san ni baqaa, wanni dhaamame san ni baqaa. Wasaxxa intikhaabuhum, filmaanni isaaniitis fayyaa tahaaya, fayyata fayyata. Kamaa fa'ala Umar ma'a Usmaan, akkuma Umar Usmaaniif wajji godhetti jechuudha. Umar warra gurguddaa waa hiikuu fi amrii hidhu kana yaameeti eenyu dabarse Umar? Usmaaniif dabarse jechuudha. Akkasuma akkasuma miti. Abuu Bakri immoo osoo nam tokko hin yaamin hunoo bakka bu'aan kiyya Umar je'ee jechuudha. Kanaafuu akka lachuuttuu aangoon ni dabarti moo hin dabartu? Akka lachuuttuu ni dabarti. Yoo koree warra waa hidhee hiiku yaamanii achirra dabarsanis ni taati. Yoo koree san yaamuu baatanii akka Abubakri godhe san, an kunoo bakka bu'aan kiyya Umarii, an Umariin amanaan jedhe. Akkasittis ni taati. Maaliif jennaanu qaalii mootichaati. Qaalii mootichaa godhuun dirqama. Nama mootichi kaayee filachuun dirqama jechuudha. Hogguu Umar kaayan bar lolanii bar namni gariin ni lolee bar. Jajjabaa kana nu keessaa yaa namticha akka kaantu ala kanatti wal dadhabne kan. Namticha ala kanatti wal dadhabne aangoo amma faa nu keessaa jennaan, Abubakari anaaf beeka jee bar Umar waan inni ta'e anaaf beeka. Namni si beeku si haa himu haa. Namni si beeku si haa himu. Ni jira namni akka isaa. Namni isa yeroo akka isaa si bar yoo Abu Bakri ta'e malee namni akka Umar waan jiru bar. Law kaana nabiyyun ba'dii lakaana Umar jee bar nabiin akka jee. Silaa nabiyyummaan na boodaan jiraatte silaa Umarii fi dabarsaa jee bar. Silaa Umarii jee. Akkasitti Abu Bakri Umari dabarse osoo warra shuuraa san osoo hin yaamin, warra ahlul hiqdi illee wal hiqdii san osoo hin yaamin jechuudha. Garuu Umar gaafa dabarsu immoo Usmaanitti warra koree san, amma paartii qabu, koree cufa namuu paartii qabaami, paartii san irratti yaamee Usmaanitti dabarsee jechuudha. Ati karaa lachuututu wanni mootichi godhe ni taati moo hin taatu? Ni taati jechuudha. Wahaadhihi kifaayaatu, gahoomsi salaasatu sadeen kanaaya, gahoomsa sadeen kanaaya, fil intikhaabaati imaam, imaama filachuu keessatti gahoomsa sadeen kanaa jiraaya, gahoomsa sadeen amma dubbanna imaama filachuu keessatti. Imaama karaa itti filatan karaa sadeen kanaa jee gartee saanni geesse. Wahiya intikhaabatu sadeen himuu deema. Wahiya isiin tuni sadeen karaan itti imaama itti filatan intikhaabatu filachuu bishuura al'aamma, waliigala ummataatiin filachuu, marii. Wahiya isiin karaan sadeen imaamatti filatan yoo bakka bu'aatti filatan intikhaabuhu filachuu imaamticha kana bishuuraa aammaa, waliigala namaatiin mari'attee filuu, bishuuraa mari'achuudhaan aammaa waliigala ummataatiin mari'attee filuu, ta akka amma Umar godhee san. Owl khaassati, yoo dhuunfatti, allatii yakhtaaruha al-imaamu saabiq, ta dhuunfaadha ta imaamtichi duraa bakka bu'aan kiyya kana jee filatu, takka Umar takka Abubakri Umar godhee intikhaabul khaassi jedhanii kana. Wayi nama fiyyaame Umar nama ofitti yaame kophuma isaati honoo itti aanaan kiyya arra booda Umarii jee jechuudha. Owil khaasa ta dhuunfaadha allatii yakhtaaruhaa ta filatu imaamu imaamtichi filatu kam assaabiq imaamtichi duraa ka boodaa filu, honoo kana bakka bu'aan kiyya jee. Lama moo lamaa miti? Awil wilaayatul ahdii, yoo nagarree angoo dhaamu, angoo dhaamsaa, ta dhaamsaa, angoo ta dhaamsaa jechuudha. Ta dhaamsaa ta hin agarree. Ta dhaamsaa jechuun ta walii dhaaman, ta walii dhaaman. Hiya alkifaayaatu allatii amala bihaa fi asri alawwal. Tuni nagarree gahoomsi kun allatii cumila bihaa itti dalaganii jiran gahoomsa kana fi asri alawwal, zamana amma duraa keeysatti itti dalaganii jiraniya, zamana amma dura dabree keeysatti. Ta dhaamsaa jechuudha. Wilaayatul ahadii ta dhaamsaa. Ta dhaamsaa. Sadeen kana. Sadeen kana takka ta'a warra ahlu shuuraa yaamanii mari'atan. Takka immoo ta hin agarree mootichi duraa san dhuunfatti filu. Takka immoo ta walii dhaaman. Ta walii dhaaman. Takka hin agarree aboo angoo tana dhaamuuf hin deemaa, ana angoo tana abaluttiin kannuu deemaa jee Abubakri ummata irra deemee hime san. Ummata irra deemee himee abaluu faa gaafatee didan. Gariin namaa haa jee, gariin namaa haa jee jechuudha. Osuma gariin namaa diduu, gariin namaa haa je'uuti dhaame cal jee. Ta dhaamu jechuudha. Ta ahdii wilaayatul awul wilaayatul ahdii jechuudha ta dhaamsaa. Hiya angoon kifaayatu isiin tuni gahoomsa allatii amila bihaa itti dalagee jiru fil asr al-awwal, zamana amma duraa itti dalaganii isiin tun. Wa baqiyat ni hafte kayfiyatu raabi'a, akkaataa afuraffaa dhaafe. Iqra al-ulamaa, qara'ii ulamaa'ii ba'da al-asr al-awwal, ulamaa'ii nagarree zamana duraa booda dhufte, ulamaa'ii sahaabota booda dhufte san qara'ii seenaa isaanii ala inqiyaadi al-imaamati biha, akkaataa imaamummaa itti hoggansiisan. Wahiya isiin akkaataan imaamummaa itti hoggansiisan kayfiyatu taghallub, harka guddaa namaa ilaalaniiti, akkaataa harka guddaa namaa ilaalaniiti hogganaa itti filuu turaniyaa. وتكون حينما لا يكون للمسلمين إماما، وتكون تنتاتي harka guddaan tunnitaati حين yeroo لا يكون hin taane للمسلمين إماما, islaamni imaamaaf imaamni hin jiru, islaamni imaama hin qabne, harka guddaa laalaniiti. Harka guddaan namaa yoo isa jaalate harka guddaa laalanii filaniyaa. واختلفوا فيما بينهم, wal dhaban jidduu isaanitti. فلم يرد واحد, tokko hin jaalan. واختلفوا yoo wal dhaban بينهم jidduu isaanitti فلم يرد واحدا, yoo tokkolleen jaalachuu dhabe. واختلفوا فيما بينهم jidduu isaanitti wal dhaban فلم يردوا hin jaalanne واحد tokkolleen hin jaalanne. فيجوز ni gaha hoggusan لمن يعرف من نفسه القدرة, nama nagarree dandeeytii lubbuu isaa irra beeku. An fakkeenyaaf imaaman qabu, islaamni akkasuma miti imaaman qabu, nam tokkolleen nama tokko ifirraa as baasuu hin jaalanne, namni hadiyyoo jira jechuudha. Akkasuma miti namni tokkolleen nama tokko ifirraa as baasuu hin jaalanne, nama wal qixate gaafa kana فيجوز ni gaa gaafa kana an لمن يعرف nama beeku من نفسه lubbuu isaatirraa قدرة dandeettii fitti beeku على سياسة الأمة, ummata kana siyaasaa isaa oofuu yoo dandeettii fi beeku بداريتها nagarree hoggonuu ummata kana hoggonuu yoo fi beeku وعصبيته nagarree shanyummaa isaatiis, shanyummaa ummata kanaatiis yoo beeka بداريته nagarree ganda ummata kanaatii fi وعصبيته shanyii ummata kanaa yoo beeke أن يطلب هذا الأمر, angoo tana naa hanna, anaatuun naanneesse jechuun ni danda'ama yaa. Gaafa namni dhabamee namuu wal qixxaatee nama tokko jaalachuu dhaban, hafirraa as baasan, namni dhabametti namni dandeettii fi qabu akka Yusuf "اجعلني على خزائن مصر" hin jenne? Namni dhabamee hin jenne Yusuf. Akkasiin namni tokko ka dandeettii fi qabu hin agarree, fayadkhulu nnaasu fi xaa'ati, namni qaalii isaa jala seenuu oggusan immaa xoo'an yoo tolaan seenuu wa immaa karhan dirqitti seenuu jechuudha. Eega inni dandeettii fi qaba. Eega namni isaan falmu hin jiraan. Inni naa kannaa bakka tana yoo jee namni tolaa fi dirqii jala deemu qabaaya. Wamata hada'at al-ahwaal, gaafa immoo tasgabbooye, haalli tasgabbaawee, wa ujiiba nidaa'uhu, afeerraan isaa tana namni awwaateef, saarat ni taati khilaafatuhu, mootummaan isaa gaafas ni taati ma'amuulan biha, tatti dalagan taati, wasaara waajiba xaa'a, qaalii isaa godhuun dirqama taati eeggata. Sisuma isaan tasgabbeessa. Hanga duraan laqaaqee harkaa fuudheeti akkasuma egaa namni hin jiru. Namni hin jiru kan godha. Namni hin jiru laqaaqee fuudhee suutuma suutaan hogguu haalli tasgabbaa'e. Akkasitti hojii isaa itti oofa, san booda mootii ja'amaa qaalii isaa godhuun dirqama jechuudha. Haala afreen kanaa jechuudha. Asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا الله، نستغفرك اللهم ونتوب اليك.